Biyyi koo Baaliyyoo warra Sheek Huseenii, goota gaafa xiiqii Taammiraat Huseenii, baga keenna taate silaa gaafas bannee, goota haati deette. Gadi bahi jennaan hin bahu jetteeni, hin baatuu siin jennaan maal fiddan jetteeni. Gooticha Oromoon baga keenna taate silaa bar salphannee bineensan nu nyaate. Keenna tahuu keettuu gubee diina aarsa, mee caqasi tamuu takkatuu si faarsa. Goota hin faarsanii gadhee hin aarsanii. Warri shira xaxuu gaafa sirrifate, lafaa dhufaan meeqa sirraa waa barate. Isin hidhaa seennaan samiin golgolooftee dachiin dukkanoofte. Lammii kee qofatti jiruura hadhooftee, nyaataa fi dhugaatiin hunduu nu bushooytee. Goota haati deette umrii nuu dheeradhu, baga keenna taate. Assalaamu alaikum warahmatullahi wabarakaatu. Jaalatamoo fi kabajamoo, qaqqaalii fi gaggaarii ijoolleen Oromoo ka idil addunyaa kanarratti argamtan, hundumti keessanuu isin jaaladha. Akkasuma goota hin faarsan gadhee hin aarsan. Goota haati deette baga keenna taate jedhaatiniin du'aa shaashaa godhaatti naa roobsaa. Akkasuma security Jawaariif Jawaar, warra Jawaariin eeguu, warra isa wajjin hirmaatu. Akkasuma hunda isaaniitu osoo bira jiraadhe silaa qaamaan dhaqaa, carraatu na fageessee jira biyya baqaa. Jara dhadhaa dibee diina qawween naqaa. Jara dhadhaa.